ፍር ደመ ዛሬ ምንድነው ይዞ መጣክ? በፍጹም ትናንትና ደግሞ ሌላ ዛሬ ደግሞ ሌላ። ትናንትና እቺ ማናት አብሰላት፣ ዛሬ ደግሞ ሃይሜ። እኔ እንጃ አንዳንድ ጊዜ ፈጽሜ ወላሂ እውነቴ ነው ምልክ ሌላ ሽክር አለ ከንቴ በጣም የሆነ ነገር አለ አንተ ጋር ደግሞ በፍጹም እኔ ግርም የሚልኝ አንዳንድ ጊዜ እውነቴ ነው የሚላችሁ። አንድ ትዝ ካላችሁ እዩ ከመጣ ወደ ቡታጀራ ተነስታ ወደ ፊንፊኔ የገባችሁ ፍጹሜ ነው ጠራ አሉ። ቤቱም ያሳየው ፍጹሜ ነው አሉ። አሁንም ሀርሜላም እቺ ማናት አብሰላት የምትጎቶቶ ፍጹሜ ነው። ፍጹሜ ደግሞ ዛሬ ደግሞ ወደ ሃይሜ ዞር አልክ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሐረከቱን ኡመተ ቃሊ መተቀሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? እንዴት ቆያችሁ? አለን። እንግዲህ ዛሬ ሌላ ስታይል ቀይሮ መጥቷል አቶ ፈጹሜ ስታይሉ የትናንትና ስታይል፣ ዛሬ ደግሞ ሌላ ስታይል ማለት ነው። ትናንትና ሀርሜላ ነው ማን ነው? ሀርሜላ ደግሞ አትጠፋም። ምንድን ነው እቺ አብሰላት። ዛሬ ደግሞ ሃይሜ ነው። ሃይሜ ኒንጃ የሰራከው ሁሉም አገኘ። ከፍጹሜ ሰብስክራይብ ሁሉ አነሱ። እውነት ደግ አረጉ። ደግ ያንሳል። ያንተ እውነቴ ነው ምልክ ያንሳል። ብዙ ሰዎች ሰብስክራይቡን አነሱክ። ወላሂ ጉድ አረጉክ። ጎሽ ደግ አረጉ። ደግ እውነቴ ነው ምላችሁ። ስለዚህ ሃይሚዬ ሌላ ሰው ደግሞ ማላችሁ አስገባችሁ። አንቺም ብሩኬም አንድ ሆናችሁ ምታጋፈጣላችሁ። የብሩኬ ጠገባሉም የአንቺ ጠገባሉም አወጣችሁ አንድ ላይ ብትሆናችሁ እንደፊቱ ትሆናላችሁ ብለን እናስባለን። የኛም ሊቀይታይ ምናምን አትበይ ሃይሚዬ ተይ። በኋላ ደግሞ ሁለታችሁም ይቆጫል። እውነቴ ነው የምላችሁ። ተው akkuma argitan egaa har'ammoo Fitsumeen egaa kaleessa absalaatiin har'ammoo Haymeetti waamee dhufeera jechuudha. As fakkaataa gizee tokko achi fakkaataa walii wallaalle han Fitsumeen kun giraa nama gabbaadha jechuudha. Dhugaa dubbattan hayyuutiin gara Buttaajiraatii ol gara Finfinneetti gotatee fidellee isuma hangeessee mana agarsiisellee isuma beekiin isaa jedhee himeera duraayyuu. Ammallee harmeellaatii ishee kana absalaatiin han gizee meeqa gotutoo fidaa dhufu isuma waan akka ta'e hin beekoni. Rakkina cimaan ni qabu isaaf rabbitu beeka. Garuu egaa xalaata fagootiin eegina. Xalaanni isuma si wajjiniin nyaate isuma si fakkaate isuma si wajjiniin kolfudha. Dhugaa rabbii xalaanni fagootiin haa dhufa jettanii hin yaadina. Xalaanni balbaluma keessa jira. Xalaanni simbiruma taa'aa jira jechuudha. Yeroo hundayyuu xalaata fagootiin yaadina. Gizee tokko qalbii akka fe'oote yoo Burukeef Haymee walitti dubbatanii wal aarsaniyyuu yoo han barbaadde jetteyyuu akka isheen dhugaatiin garaa keessaa jettu maatti beetta. Jara atuma isheen jettes immoo akka kanaan axxee nama biraa gotottee dubartii gara biraa fiduurra yeroo hunda akka feetes aarsaa kaffaltanii Haymee ammumaa kana xaartee har'a waamtee Burukeen kuusatettee waamtee miti akkasuma waamtee gorsite akkuma kanaan dura yoo itti dhugaatiin akkuma kanaan dura afaan irra deemte Haymee sin jalan deebitu duraan gooddanyaa dhugaa seete sinfaana waan sin jettan sinfaana deemaa turte jechuudha. Har'ammoo hamilee ishee cabsuuf jettee hamilee ishee dha'uuf jettanii Burukii fi Haymeetiin addaan baasuuf adagaa argaa jirtuun dhugaa rabbii sitti fakkaateeti. Garuu yoo sitti fakkaate Burukee deeggara sitti fakkaate ta'e ani hin beeku. Burukee kanaan mitaneeti deeggartu. Haymee Burukee walitti araarsiteeti malee akkuma kanaan dura Haymee Burukee gamaa gamana gootee waan hin barbaanne bakka hin barbaanne dhaabbadhu jechuun qabdu Burukeetinati. Ati kaleessa dhugaa rabbi nama meeqa qalbii asitti cabee jechuudha. Har'ammoo bubbuun inni kubsataa jedhee waame. Bubbuyee rabbi siyaa fayyisu. Rabbiin illee akkuma duraatti sina hadeebisu. Isa durii yaanne kolfa keessan durii yaanne dhugaa dubbachuu fi akka duraa taatanii kolfa keessan innuu dhuftu jennee sin eenee dadhabnee ji'a sadii fixxanii arfaffaa keessa qabachuuf deemaa jirtu. Dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gaddisiistu. Rabbiillee siyaa fayyisu. Cinqatii kana keessaa lamaan keessanuu Haymeenis gadi hin baane malee yoon isheenis aarsaa guddaa kaffalaa jirti duubatti jechuudha. Cinqitii Burukeenis akkuma argitan egaa cinqitiirraan sireerra galee ciisaa jira jechuudha. Nukkubsata jedheeti waamee fideera.
Haimeen immoo waan ati hojjechaa jirtu kun sirriidha. Waan ati gootaa jirtu kun sirriidha jetteetti otoo kaameraa kana naa cuftee ani ifate haasofne bareedaadha jettee gaaffii gaafatte jechuudha. Kaameraa daqqantee na waamtan seene sila waan si gaafadhu qaba jettee jirti. Akkasiin Fitsumee jiniin afaan keessatti qool ba'anii jechuudha. Xee buruu keetiin illee ani magallacaa keessan miti. Yoo barbaade mana kiimisi haa geessu. Yoo barbaade immoo han barbaaddu yoo jiraatte immoo aqeema absalaatii masiifaa waamuu kan isheen jettee boodarraa jechuudha. Na dhiisi narraa fagaadhu. Ani magallacaa hunda keessanii miti. Ani xaba keessan miti. Hannatti xabattanii ani isheen jettee jechuudha. Nama gaddisiisa. Hin kaffa'amti dhugaa qabdi nama hoggaa lama miti ji'a 3 jedhama waliin geessanii addaan baataniyyuu waagaa sin kaffachiisa qalliitti miti nama aarsa nama hoggaa lama waliin aarsaa kaffalan mitiiti. Kanaafuu burukee maal gochuu qabda burukee kan zuuraa kee jiru haimee wajjiniin ta'uu yoo barbaaddatee dhugaa dubbachuuf kan zuuraa kee jiru hunda xaragiitii balleessi of biraati dhugaa rabbi gaafa sana nagaa argatte gaafa sana atillee haimee wajjiniin nagaa jiraachuu dandeessaa jechuudha. Yoo kanan ta'an jireenya akka kanaan itti fufamu. Haimeen amma warra zuuraa kee jiru hunda hin barbaaddu jechuudha. Dhuguma immoo warri zuuraa kee jiran hundiyyuu xalaata isaatii kan siifillee sitti hin fakkaatiin burukee dhugaa rabbii sitti hin fakkaatiin hodaaje kee sitti hin fakkaatiin xalaata keeti isaan jaalallee kee waggaa lama aarsaa faana irra kaffaltee si fageessuuf akka isheen kaffa'amtu akka isheen aartu akka isheen sabacamte waan biraa keessa galtu hojjetaa jiru ganamaa galgala wanta ta'eef isaaniin walirraa fageessuu qabda. Isaaniin xaraddee ofirraa fageessite gaafa sana nagaa argatte haimee wajjinillee nagaa buustaa jechuudha. Dhugaa nama gaddisiisa. Si jibbitee sirraa fagaatte miti. Otoo si jaallattuuti giddiitiin akka abdii kutachuu of gochaa jirti jechuudha. Handuuba kee jirutuyyuu nama gaddisiisa. Hansi fakkaatee si wajjiniin nyaate waan hin taane hojjetu ishee wajjiniin nyaatanii ishee fakkaatanii si wajjiniin si fakkaatanii nyaataniiti deebanii immoo waa biraa taphatu duuba keessan kuwaasii taphataa jiru duuba keessanii jechuudha. Siifillee sitti fakkaatiin burukee dhugaa rabbi. Kanaafuu Fitsumee inshaallah argattee jirtamayyuu subscribe akka jiru sirraa kaasanii likki si gashanii jiru dogongora kee kaleessaa irratti jechuudha. Ishee haftayyuu itti si baddu baasu eeggadhu ishee haftayyuu dhugaa rabbi. Xuruu godhaniyyuu jedheen baga likkiitti si gashan yoo wati likkii darbitee waan sin gashine keessa galtu akka kanaa godhanii sitti agarsiisuun isaanii baay'ee tokko xuruu ture xuruudha. Wallahi iiganu kaleessan iiganu dhuddee bare nu danfiste malee akka nama zayitiin ibiddarraa danfuun danfe'anii kaleessa gizeetti waan hin taane hojjettu jechuudha. Sinitti dubbatamu kan itti dubbatamu burukeetti kan itti duulamu burukeettidha. Ufii keessan duuba isaa haninni hin beekne xamaxamtanii dubbii isarratti akka uummanni ka'u gootu jechuudha yeroo hunda. Kanaafuu burukee maal gochuu qaba? Wallahi warra kana otoo isaati ani xaragee obbiraatiin balleessa. Ija isaanii arguun barbaadu. Jaalallee kee jiniin adda si baasuuf ganama galgala laffa'aa jiru wanta ta'eef jara kana ofirraa baasuun ofirraa fageessuun jechuudha. Kanaafuu haimeen amma waan ati otoo burukeen barbaaddu ta'e kana gaafatti ilaalame maal jette waan ati hojjettu siraa ati hojjettu likkiidhaa jettee gaafatteetti maaliin godhe miinatti mi fakkeenyaaf jedha. Fitsumeen kun gurxaa bara dhugaa rabbi Fitsumee akka Fitsumee ija jabaatu ani takkaan argine dhugaa rabbicha. Otoo xinnoo hilliinaa qabaate gaafa subscribe intinii godhee mormatti amartii ija burukee hidhee mormatti amartii dhaate gaafa sana isaaf du'e gaafa sana otoo gooddanyaa haimeen jirtu aarsaa kaffaluu qaba wajjiniin akkuma kanaan duraa bu'aa bayii baasee macarrashaatti aarsaa kaffaluu qaba malee akka kana fuularraa qayyarattanii gara biraatti zoortuu jennee yaadne nuti dhugaa rabbii yoo wal lolani burukee fi haimeen waliin miidhan jaan jidduun goleena han barbaaddaa jettu han fee jettee harrabsitu waliin miidhan jarri lamaan. Akka fe'eteeyyuu garuu immoo kan keessan dhugaa rabbi nama gaddisiisa. Nama gaddisiisa. Kanaafuu likkii keessi gashanii jiru. Beekiillee likkii gashanii jiru. Beekiiraallee kanaafuu qursii keessan sin qammasiisaa jiru. Isaanumatu ol sin fuudhe isaanumatu immoo gadi sin buusaa jira jechuudha. Ragaa jettanii jidduu lamaan burukeetii jidduu lamaan haimeetii yoo baatan nagaa jiraatanii araaramu. Haimeen ammallee burukeerraa addaan ba'uun miti. Garuu immoo addaan akka isheen baatu godhu gocha sin gootanidha. Gocha sin hojjetaa jirtan. Hanni Fitsumeen hojjetaa jiru duubarraanidha jechuudha. Tokkoffaa beekii jechuudha. Waan kun sin hojjetaa jirtanii haimeen otoon jaallatiin burukeerraa addaan ba'uu barbaaduu fi kanaafidha. Jaallattii miti isheen otoon jaallatiin. Otoo isa jaallattu otoo isa barbaaddu addaan ba'uu barbaaddii jechuudha. Maal godhare zuuraa kee kan jirutu xamaxamamaadha burukee. Kanaafuu warra zuuraa kee jiru xalaata kee todaaja kee miti ofirraa xaragi isaanii.